Eeluun edda obbeettee baay'ee gammaddee naammadhu gadi nan dhiisin jetteen naatiin. Ashamaa akkam jirtu hordoftoonni lammiif YouTube jedhu jalatti kan argamtan argamuuf kan jirtan lammiiwwan kiyya isiniin jechaa. Egaa viidiyoo jalqabaa irratti eeluun naasuudhaan owwallaaltee akka kuftee naatiinis akkasumallee salaamis akka nahanii argitaniitoo jirtu jechuudha. Haa ta'u malee immoo yeroo lammataa irratti egaa osuma ofitti qabanuu osuma bishaan waan arganitti naqanuu suuta keessaa obbeekuu dandeesseetoo jirti jechuudha. Viidiyoo isaanii kana dhugaa dubbachuudhaaf ani egaan ture ani manattis obbeettis jedhee yaanneen ture hospitaala seenti natti fakkaatee ture jechuudha. Namoonni yeroo baay'ee yeroo wanta akkanaa irra gahe gara hospitaalaa wanta deemaniif jechuudha. Haa ta'u malee isaan garuu of tasgabbeessanis akkasumallee salaamillee naatiin omaan taatu tasgabbaayati jetteen erga jettee suuta keessa obbeettee jechuudha. Akka nama qalbiin darbee godhatte mucayyoon jechuudha. Yeroo eeluu suuta jedhii qazzeedhiitii gara sammuutti deebi'ii osuma jechaanii jiranuu jechuudha. Inni ilaalte jechuudha. Yeroo ilaalteettutti tasgabbaa'ee osuma inni jechaa jiru jechuudha. Ishiin olitti utaaltee jechuudha. Inaammattee jechuudha. Dhugaa dubbachuudhaa fi inaammattee hin boochee baay'ee tokko jechuudha. Maal taatee hin boohin baqqaa mana dheennisii sossobaadha jechuudha kan ture. Garuu baay'ee tokko nama ajaa'iba jechuudha. Ilma dhiiraa ta'ee biyyaa bahee osoo dubartii tokko faana wal hin argin deebi'ee jaalalleesaa kaleessaa adda bahanidhaanii wanti nuti dabarsinee gaariidha. Wal gaafachuun rakkoo tokkollee hin qabaatu jedhee dhufee ishii gaafachuun isaas waan addaati. Dhiira jechuunis kanadha jechuudha. Haa ta'u malee egaa ishiinis booda baqqaa erga obbeekuu jetteen boocheen booyinii jedhaniini baqqaa tasgabbeessanii naatiidhaayii dhugumaayii jechaa turte eeyyu jette ishiinis. Egaa aniyyuu nanna'een ture yeroon isaa arguu hin amanneen ture. Anis immoo sitti himuu isuun koo rakkoodha. Sitti himuun qaban ture. Nuti immoo sapiraayisii goona jenneetu yaanne malee akkanattidhaan innaatatti wanti yaanne tokkollee hin jiru jetteen jechuudha. Salaamii sana booda baqqaa baay'ee tokkoon ofitti qabdee hin haammattee baqqaa dhugaa dubbachuudhaafani viidiyoo isaanii kana mimmaan nan xumure jechuudha. Maaliif tokko osuma waa'ee jaalalaa hin beekin dhadhee jechuudha. Kan jireenya ijaarrannee jireenya itti gallee ni jira. Kaan immoo bu'aa baay'ee jaalala kana keessatti gatii guddaa kaffalee erga gatii guddaa kaffalees immoo argachuu dhabee jireenyi inni karaa heegalchiisee yookiin immoo daandii qajeelaa heegalchiise jalaa jallattee gatii baasisee boochisaa jechuudha. Ani dhugaa dubbachuudhaaf baay'ee tokko natti dhagahame akkuma ishiin boochittan bu'ee jechuudha. Eeluudhaan baay'een jaalladha garuu bakka ani viidiyoo ishii baay'ee irraan hojjedhu malee jechuudha. Kana booda garuu irraan hojjedha dhugaa dubbachuudhaaf. Wanti isin dadabbaru beektu yeroo tokkotuma karaarra jiranuu yeroo isaan karaarra jallatanii waan jedhame haasaamu waan nama wallaalchisuudhaaf jechuudha. Sana booda baqqaa salaamis kaatee hammattee haasa'uu eegalanii biyya akkam ture jennaanii kallattii garaagaraadhaanii egaa waliidhaanii haasawaas turre. Akkasumas immoo yeroo hundumayyuu ani maqaa kee otoo hin kaasiin bira darbees hin beeku jetteen jechuudha. Eeluun ati garuu anaan ni yaadattaayee jetteen jechuudha. Maaliifan si yaadannee si yaadadha yeroo hundumayyuu wanti waliin dabarsinee wanta salphaa miti.
gaafa ishiin jettuun jechuudha hin boo'ee dhugaa dubbachuudhaaf hin boo'ee jechuudha. Tisitaan dabarsanii hojii gaggaarii ta'e hojjetaniiru. Ishiin illee guyyaa tokko wayii hoteela huccuun taanillee uffattee dhattee waan bara irratti babba'aa kan ishiin turte fa'ii yayyadatanii guyyaa tokkos immoo hantuuta fa'ii jettee nyaata hantuutaati jettee guyyaa tokko immoo foon harree jettee hoteelatti gaaf tokkos immoo hoteela seensistee akka dubartiitti nyaatte osoo hin taane zimmuma jettee nyaatti turte inni fajajee hafee jechuudha. Kana fa'ii yaadatanii anis haadha manaa koo biraadha jedheen haadha manaa kootii dubartii biraa irratti fidee kanaafiyyuu waan baay'ee dabarsinee wantoota hin dagatamne waliin jedhanii wantoota daddarbee yaadachaadha kan isaan turan jechuudha dhugaa dubbachuudhaaf. Waaqayyo walitti sinaa deebisu. Egaa inni waggoottan lamaan kana keessatti qormaata jajjabaa ta'e argee ture. Ishiinis illee akkasuma ishiin immoo waggaa lamaan kana keessatti hiriyaa lama qabatteetti. Hiriyaa lamaan sanayyuu wanta ta'eef hin jiru harkaa bu'aniiru. Yoo kan isaan harkaa bu'anii fi yookiin immoo kan wantichi deebi'ee kufee fi isaan kuni naatii fi heeluu carraan isaanii yookiin immoo biddeenni isaanii waliin ta'uu danda'a. Innaa yeroo baay'ee jechuudha namni isa jalqabaa sana hiriyaa isa jalqabaa wanta jalqabaa tokko dagachuu hin danda'u jechuudha. Waan baay'ee keessatti dabarsita waan ta'eef yeroo jalqabaa keessatti. Innaa isa kana isiniin jechuun jaaladha dhugaa dubbachuudhaa fi baay'ee tokkodhaan namatti hin nagama gooftaan koo sinaa gargaaru siniin jechuudha kanii jaalanni tokko sinaa godhu na bakka dhugaa dubbachuu baay'ee tokkodhaan jechuudha kan namatti dhagahamu. Haa ta'u malee immoo ishiinis na dhukkuba maal taates maaliif si dhukkuba minamina gaafanni jedhuuni xiqqoo na dhukkubee ture amma garuu omaan jedhu kana booda immoo nagaan ta'a jettee jechuudha. Egaa sababa yaabsa nafaana adda ba'anii fi wanti hundumtuu maaliif akkana na jalaa ta'a jechuudhaan dhiphina keessa galtee dhukkubaan qabamteetoo jirti jechuudha. Dhukkubsatteetoo jirti amma garuu maan jedhu jettee jirti jechuudha. Inni hundumaa caalu garuu nagaashiidha. Nagaashii faalaatuun jedhanii dhugaa dubbachuudhaa fi baga fayyite siin jenna tokko sinaa taasisu. Akkaataa huqqina isaatillee baay'ee ajaa'ibsiifatanii baay'ee nama guutuu ture. Shaggaxxeedha jechuudha. Baay'ee bareedee jira. Eelushaa guyyaa tokko boo'ichi kee nafa ta'uu danda'a. Waaqayyo gaala gaarii kennuu danda'a waan ta'eef jabaadhu dubartii cimtuu fi jabduudha hati siin jenna. Isa kana isiniin jechuun jaaladhamee warri heeluu jaalattan warri dubartii jaalattanii heeluu duwwaa miti baasawuu jechuudha. Baay'een shamarranii baay'een isaanii jechuudha hiriyaa qabatu. Wajjiniin hin dhaabatu namoonni wajjiniin hin argu deebi'ee harkaa bu'a jechuudha. Ishii hiriyaa qabattee hiriyaan harkaa bu'u sanamoo jedhame yeroo dubartoonni ishiin okkoo dhiira barteetti ishiin okkoo kana taateetti yeroo itti jedhan yeroon baay'een isaanii jira jechuudha. Kanammoo waaqayyo namaa oolchu waan ofii isaatii jaalate waaqayyo namaaf haa kennu. Ishiinis immoo dhugaa dubbachuudhaaf waaqayyo jireenya kennaa fi gaa'ela kennaa fi warri barbaadan yeroo isaatti waaqayyo waan haaraa isiniif godha isiniin jechuun jaaladha. Maatiin haa ta'uun na jabeessaa isiniin jedha gooftaan koo sinaa eebbisee eebbifama shaalaa.